Abbaa mana kiyyaa qaalii fi gaarii. Gammachuutu yooma balleessitarree na dura. Gammachuun deemmallee. Mana raachuun geessitu. Ati jaartiin qabdu. Namoonni akkanaa kun qulfiin akkanaatu nu bantu. Gabbaa. Wayites gabbaa yaa. Gabbaa. Qulfiin akkanaatu nu bantu as. An qulfiin akkanaatu nu bantu. Ani nama hundu. Isiin inuma ani rakkattuu yoo Isii akkana. billee furmaata taate. Rakkattuun akkana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya deebi'ee dhufeetiin jira. Arran tana faaya maal qabatee jechuu keessan hin oolu. Akkuma beektan gaa eedan tana gurbaan Raajuu wajjin saa'ibaa ilaa mana kiyyaa dhufee jechuudha. Alaa na argee na jala galee jechuu. Raajuudhaan fidaa naan jee anilleen hayyameetiin jira Raajuu fidiin jeeni. Garuu amma immoo isuma santiituu Raajuu fiduttiin jira naan jee akkuma argitan asirratti isii tana guukan laaltan gaa onneedha ni argitan natti fakkaatti. Siree irratti kaa'afee akkasii bal'isuu baadhu. Akkuma argitan gaarraan tana onnee tana gaa babal'isee siree bakka yaanii hirribaa babal'isee afuufillee hin dhaqqabne. Arramu hogguu inni dhufe akkanatti jilbibbadhee yaanii dhiiraatu namaa jilbibbatee kan naamte abaaboo ani immoo waan hin jirreen baasa. Abbaan mana kiyya akkana jilbibbadheetiin tan akka itticha kannaa waan inni jiru hogguu san yaanii gammadeen narra lafa dhaamoo yaanii rifatee gaggabamoo maal tahaa waliin laalla. Amma immoo isaan dhufu jira jennaan kaameeraa kiyya dhokeeffadhee yoo gaa akkuma dursanitti kayaayinnaa dhufu taate qottoo tiyya qopheeffadheetiin taa'uu jira jechuudha. Waa lama nama gartee hanjamaa na goggodhe wajjin dubbiin godhu qottoon hin reeba waan ta'eef arrammoo gartee yoo raajuun akkuma dursan ta'u ka tahe isiin bareedduun tun booda kara qottoo yookaan immoo karaa ablee garagaluu hin ooltu. Asumaan hordoftoota kabajamtoota kiyya waan isaan qabatanii naa dhufan waan hin beekneef yaani naaf raajuun yeroo hedduu addaan turree jirra jechuudha. Arraan tana dhufuu isaati. Yoo inni dhufee immoo kabajaan mana isaa ol seene kabajumaaniin anilleen tasgabbeessaa jechuu. Yoo immoo kabajaan naan dhufne rabbiin qottootti hin deebisinii isii tanaa qottootti deebuuta. San waan uumma isinirran dheeradhuu ni dhufna jedhanii hula dhiyaanne jee kaameraa dhokafadheen ta'a waan inni ji'uu fi waan isaan dhufaniin waliin karaa barru ta'a na faana turaa isiniin jedha. Meen Haa bani ana. eenyu? Inni jira ana bani saa ditii bani. Haa dhuftanii? Inni bani. Khalas. Bane ayyee bane. Bani bani. Siif eenyu suma qofa moo raajuu hojii jirta? Raajuu jira bani. Seena. Alaikum assalaam. Seena na jira. Abbaa mana kiyyaa qaalii fi gaarii. Akkam? Numa jirta? Nagaa. Numa jirta? Baga Rabbi nagaan si baase. Baga Rabbi nagaan si baase harka diinaa harka. Amiin. Numa jirta? Numa jirta. Seena seena. Way huqqattee akkam? Way yaa Rabbi kiyya qamsaan osoo bal'aa deemte. Mee seena seena seena. Yalla seen. Eenyu seena jettan sa? Hai. Maali isino? Isin jaarteeti? Jaarteeti isino? Yaa ishiin yaani summaa wanta hamaa. Raajuu tosoo karaa deemu jiru yaani argeetuma bakka. Jaartii isaatiin ta'u? Laa gara eegaa baay'ee. Wanta yaani osoo karaa deemu jiru argine. Eenyu? Oromoodhaa bakka yaani kana bikka takka bikka inni. Kalee maaliin si jeeqa Oromoodhaan maali? Oromoo wayiin sikkaatu jira afaan tokko dubbachuu jira. Laa beekaa Oromoo jechuun Na dhagaye. yaani hojii Ma. raajuu fuudhee. Kalaa. Maa si dhaga? Khalas dubbisi bar guyyoota as karaa. Akkam? Nagayuma? Hayya eenyu siin jaan? Eessaa isaan jala dhufte? Osuma karaa deemu jirruuti karaan naan badee biitti naaf haaraa isin Oromoodhaan jettee. Hay dubaan tana arrumatti fiddanii mana kiyya. Arrumatti Hay isiif isin bichaan kottu. isii si bira finne isii si bira finne khalas gaafate. Mana keessan geessitanii duuba guyyaa biraa geessitan hin ta'u. Eenyu mana keenya? Arra gammachuutu yooma balleessitarree na dura. Gammachuun deemu balleessu. Mana raachuun geessitu. Ati jaartiin qabdu. Jaartii ta'e bira maan geessitu. Jechuun laan hin qabu haa bara. Amma osoo karaa deemu jirru malee osoo akka isaatiin gadi wal dhufnee bara. Asuma bira wal dhufnee karaa dhaabbatu. Maal jechuu? Hay nama rakkattu jettanii dubaarraa gammachuutu jettana balleessitan. Laal faayi gammachuu jennu. Maal jedhaa osoo karaa deemu jirru akkuma mana aan duukaa geenye asuma jechuun akka isaa yaani isin Oromoodhaa maal maal ittiin dubbistee. Fuunee finne isii. Isii fuunee finne. Ati immoo ifuun eeguu qabda. Nagaan qaba seenaa ba akkas taanaan. Seenaa ree. Seenaa ree. Laa miilaas dhiqachuu barbaannaa. Bishaan isiniif hin kicharee. Laa xiqqisho turraaf. Leesh. Xiqqisho Maal nagaa miti seenaa ree. Seenaa ree seenaa sitti maal seenaa. Ol seenaa hamma namaa ularra dhadhaabbattarree. Atiin kun haqa maaliif natti hin himne? Kalee aggalaas raajuus barbaada jettee. Si dalaga irraa deemtu si argee si faana dhufe naan jetteemti. Xayyii fi Raajuu walitti araaramnaa siin jeemti ree. Ammaan tana duuba ammaan tana fiddee miti. Isiin yoo duba rakkattu jechuun maaltu fide ree? Kanan dura rakkattuu maaf hin argin ree? Wayi nama Oromoo nama duba afaan takka dubbannu. Bara ammaa fiddan hin jenne. Maa fidda siin hin jenne. Xayyib gammachuu tiyya taarraa tana yoo isii ala dhiiftee dhufte maal rakkoo qaba ree? Bakka biraan jiru nama hedduu beektaa minaan alattis. Jechuun gaafa. Ati immoo isiin tun jaartii Raajuu taatee. Xayyib na dhage amma isii tana onni biyya na dhage. Jaartii teeti. Gabaabdumatti illaa jaartii tiyyamti. Gabaabdumatti. Osoo intala san jala hin deemne isii fuutee qabda. Laa na dhagee haa Laa na dhageeffadhu siin jee ammaan tana waan isiidhaa wajjin qabnu osoo hin ta'in isii tana arra wal Mee garre. dhaabbadha hayyee. Arra wal garre takka Isin lachuu Na dhaabbadha. dhageeffadhu sitti hima. Arra wal garre osoo gayyaa jirruuti isin Oromoodhaa jette. Afaa boo nama ani biyya tana akkumaan dhufettiin firaas as keessaan qabu. Firaas as keessaan qabu garuu immoo mana Oromoodhaa bakkaan irraa bahee wallaalee tamam dallaalli kaanii beektan bakka fedhe si darba. Xayyib duba amma narraa dhaabbadha. Dalagaa bakka dalagaatii baheetiin manaan silati deemu wallaalee fuudhaatii bakka san nagayaa jette. Yookaan immoo san ta'uu baattu immoo fuudhaatii yoo jaartii qabaattan mana keessanii nagalchaadhaa jette. Xayyib duba ati amma isirra isin lachuutu amma yaadni keessan adda adda dhaabbadhaa isirraa hin fuudha. Isirraa hin Isii gaafadhe. Obboleetti eenyu siin jaa? Xayyib maal rakkattee isaan? Maqaa isiitu hin beeku aslan. Maqaa isiitu hin beektu? Maqaa isiitu amma Xayyib ati isaan kanaan dura argitee ni beekta? Kanaan dura argitee takkaan beektu? Duboo eessa nageessa jettee ni jala dhufte? Yaani karuma irratti wal agarree. Eessa nageessa jettee? Hayyee. Egaa atis dhalaadhaan jaartii qabnee jedhe. Isaan jennaanumaa. Amma isaan jaartii qabnu siin jenna xiqqattituma nama jaartii qabu wala deemaa mina galtaare. Egaa obboleetti rabbiitii miinnis obboleessa rabbiitii. Akkasi ati amma dhiirti takka kootu jaartii ta'e bira geessinaa si geessinaa sun jedhan yoo si gurguratanuu beekta. Badala dhiira ila deemtoo dhalaa ila deemte irra si wayyuure. Faayi gammachuun badee jechuun Isin na dhiisaa haa isin dubbisaa bakka isin yoo na dhiistanoo. Ati amma gammachuu teenya booressitee bara ati dhugaa sanii yoo deemte. Maaf iddaree isaa wajjin maaf iddaree? Naaf inni amata meeqa ala jiraa mini beekta. Bakkaan itti maramee sila isa dhudhunfadhu isi argee akkamitti reena keessa gad deebitee bara gammachuun tiyya khalaas. Jechuun faayi amma ni dhagee isii yoo barbaadde jechuudha. Feetu biyya barsiiftee dalagaa naquu dandeessi. Yoo san ta'uu baatte immoo hanga dalagaatti gartuu dalagaa mana keessa godhachuu dandeessi. Dalayduudha. Dalagaa mana keessa. Inumaa dalayduu naan jetteessa. Dalayduudha naan jette. Isumarraa dhageeffadhu mee waan isin jettu waan inni jette isin. Akkamitti hayi biyya arabaa waan dhufaniif bari mush Oromoo bira dalagachuu hin dhufne bari. Araba bira dalagachuu dhufne Akkatti bari. achirraa baate. Maaltu si rakkise? Maaltu si rakkise? Lafa bartuu nuti lafa Oromoo irra teenyee lafa barre osoo lafa barre osoo Oromoo irra teenyee nama hin barini ganda Arabaa teenyee jira nama suuta suutaan baranne. Tayyibati maal rakkattee ganda Arabaa kadalee duraa buute? Laa dalagaa isa yeroo duraatiif dallaalaan na geesse. Bas Tayyib duba manuma dallaalaa sanitti hin deebitu maaltu shaara si yoo feeti dhalaadha. Bakka isaanii wallaale akka itti deebi'us mana Arabaa sanis bakka hin beeku isaan agarraanumaan isaanii. Ganda dallaalaa toon beektu karraan dalagaadha. Hin beeku bakka tanaa. Ati immoo dhuguma saniin rakkattuudha. Yaani rakkattuudha wallaahi. Rakkattuun duba yoom akkana ija buustee ana rakkattu. Biyya tunis naaf haaraa. Hayya ajaa'iba qabda. Ani namoonni akkanaa kun qulfiin akkanaatu hin dubbattu. Gabbaa. Wayites gabbaa yaa. Gabbaa. Qulfiin akkanaatu hin dubbattu asii. An qulfiin akkanaatu hin dubbattu. Ani nama hin du'a. Isin inuma ani rakkattuu yoom akkana. Isiif illee furmaata ta'a. Rakkattuun akkana. Akkamitti jechuun barre yaani. Uffattee dhiqattee dibattee moo. Uffattee na dhagee mana Arabaa irraa hin badee dhufe bakka dalagaa Arabaa irraa hin badee dhufe yoonii fi manaan silaa. Xalabaan dhayite isin duraan. Baasboora keen agarsiisa xalabaa. Xalabaa siin jenna kaa. Badee hin dhufe jette dallaan nageeffate maallaqa na dura fudhate. Bikkaan silaatti deemsan illee maallaqa harkaan qabu jette. Xayyib ati kottu seeni ati immoo isii fuudhiiti mana geelee itti jaageessita. As kenni telefoona. Maal godhe telefoona ishee? Telefoona qabdu isin. Keefittiin kan. Gana haaree. Laala nama geelee jabduun as keessaa qaba. Isirratti bilbila achi geessita dalagaas nama ni geessita. Ana maaltu na galchan? Dalagaas nama ni geessiti. Ani bikka qaba kan geessu qabu jaartii qabu dhaggeeffadhu. Namni ani sun jaartii qaba adde tarii fuudhee mana kiyya keessaa miti. Jaartii qabu naa ani deema diisin. Naaf raajuu iddoo teessitu. Oye. Naaf raajuu iddoo teessi. Karaa ulaa eessa deemtu ol deebi kaa. Intal gad deebi karaa ulaadha. Eessa yaatan? Eessatti foon dabarsitare? Na dhagaye inni jaartii qabu. Aslan inni jaartii qabu ni beeka. Raajuu itti seenin dubbii. Maal? Amma teetifu mana kanaaf haariyaa miti. Saa dhugaadha raa jechuun kan Ana waan dhugaa Haaree dhugaa mana kanaaf haaree garuu immoo manni kuni naafeeti mana walitti qabna. Walitti qabna nama Mana waliin fuune naafeeti ilma. Kanaa manni walitti qabu. Ta'us kana Inni naaf reessite aslan kanaa miti bara amma gartee mee Akkam jechuudha? akka gartee keessummaa narra dhufteetti yoo walii galle waliin jiraanna malee Keessummaa makaasiif. akka keessummaa narra dhuftee natti taaseera irra amma arraqama. Mucayyoo. Kana dhiisi gaa maali Geelee xiyya jiru. jechuun maali beektaa? Ati yoo itti bulchite manni kun bal'aa miti. Kalaas danuu bultu. Boroo. Boru. Aadiidha Kalaas jechuun nama alaa fiddee tokko ati Oromoodha miti. Ana dhagee Oromoodha jettee. Edana niin bulchu. Nama afaan tokko. Bar ammaan tana bara alattiin gabbaasan jenne. Baay'ee. Alattiin gabbaasan jenne. Edana siin bulchu obboleettii. Obbolummaanis dhalaa waan ta'eef siin bulchu. Garuu immoo boru dalagaa siin geessa. Nama dalagaa nama geessu bira si geessa. Deemtee dalagaa dalagachuu ni dandeessa natti fakkaata. Isaa waliigallee. Laa walii gallee jira laakiin guyyaa 3f akkana hafuuraa fudhadheetiin san booda dalagaa deemuufadha. Hafuura fudhadheeti. Maal taatee hafuura fudhatte dalagaa ta'an dhufne biyya tana. Dalagaa tafaa min dhufe gaa. Ji'a tokko taatee. Akkana nan godhi. Jalqabumaa oolaa bakka dalagaa duraanii Ji'a tokko. Saa ganjamaa natti hin gorin kaa. Akkanarra walii galle amma ankalee galan siimee barga. Yoo tana siimee guyyaa dhufte sana. Maalin siin jee raajuu yoo mashaakila na godhe natti fidine siin jee. Yoo immoo mashaakila natti hin goone haa dhufuun siin jee. Xayyibree baay'ee takka teessu. Dhalaan baay'ee takka keessa teessu. Aslan baay'ee takka. Nama gabbaan beekon isinuma kanaa tokkollee hin beekon. Isin haa teessu kalaas. Siif raajuun jechaa kalaas. Guyyaa 3 ettee miti. Ani dhagee isaatti bakka ati dhufte miti. Galatoon faayoon sin feenee si'a. Walumaan deemtan siif walumaan deemtan. Isin guyyaa 3 haa bultuu xayyibna bira. Jechuun akkam isi bira jechuun amma maal jechuudha kan. Maal feetarree amma ularraa makee malee isaan. Ati yaanii natti aaru jirta malee maal si lolchiisa. Hunda qabare yaanii lolan qabu. Fidime as kenna. Dalaga yaafaan. Deema gabaa deemaadha. Akkam jechuudha. Jechuun. Abaaboo naa kan ta'e. Bakka abaaboo sin galchu ani intala tana bakka irraa fidan. Dalagatti yaanii kana garee. Maaltu aartii bira keessa galtuu hin jiru. Baatii teessi maaltu fidaree baatii eessa teessi? Tayyibaa guyyaa 2 Bar guyyaa 2 3 sana yemee tayyib si mana raajuu galaa deemaa isin lamaan. Laa jechuun bara maraajuu wanni jiru yaanii Oromoodha yoo ta'e Jechuun ani dhagee walis isa laamna amma tokkos waliin garree mashaakila keessa turre waa hedduu keessa turre. Ni rakkatte kararraa finnanaan jechaa Sirkachuu xiyyaa hedduu takkaan akkanatti gammadaa jechuudha. Meechi deemnarraa isii kana bakka irraa dhufte natti. Isii kana bakka irraa dhufte natti maali? Isiin moo isiin Oromoodha jetteeti. Anamma abaaboo tanaas bagartee miti duraanuu tajaalalaati jetti si kanneen miti isii tana bakkuma isiin irraa fuudhamtetti hin deebisa. Ajaa'ibuma qabdaniiti. Waan addaati yaatanii isin sadeen Laa